Ani gaafaan sheekha kiyya Sheekh Abdulnaasir arke waan san yaadachuurraanumaan oolu. قرأت على شيخ عبد الناصر فإنه على أداء ما عليه صابر. Gaaf tokko ibliisiin gurbaa tokko kadhaaba tokko jala ciisu jiru argeeta. Ati dhaabni kun sirra jigeessi sheekee taatee duuqeetiin jibbee jeen. Jaartii takkaatu jaarsaa maksee qaama na qalliftee mataa narra guddisuun sirraa ijeeni jedhe. الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، حمدا يوجب المزيد من رضوانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في سلطانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بكتابه، وعليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Silaa wanni dubbatan waan hafne, abboota keenya, leenjistoota keenya, sheekotii keenyaa kan dura haasawe. Laakiin ammoo nullee wanni itti ida'annuuf لأن الأب يسر إذا ما أرى ما أنفع. Abbaatu abbaa waan itti laffee arke gammadaadha. Mee ulamaa teenya warra nu laffaa turan kan dila ganamaa siin wareechaa turan, Rabbi umurii isaanii keessa barakaa qaba. Wanni gammachuudha akkanatti diina islaamaatiin Rabbi subhaanahu wa ta'ala mana jaalatamaa kana keessa waliin nu qabuudha, wanni nu gammachiisa waan. Mee Rabbi ammallee isin haa gammachiisu. أكيد رب سبحانه وتعالى كل حزب بما لديهم فرحون. Wanni beekuu qabdu yaa ilma namaa, kanarra walleedhaaf eeybisaa muuziqaatiif akkana walii qabamuus jira. Kan eeybisaa gartee mana shiishaa adda addaa gartee jaarmeessaa dhume jee walii qabamuus jira. Naafiyati garuu جمعنا الله تعالى على كتابه. ربي سبحانه وتعالى wanni irra waliin nu qabe kitaaba رب العزة samii gubbaadhaa gartee buusee amaanaa isaatiif asii waliin nu qabe. Kanarra wanni barbaachisaan maali? الحمد لله رب العالمين. كلمة لا ينساها الزمان وإن نسي الناس. Jecha takka taneemni yoo isii irraanfate zabanni isiin irraanfanne. علم من علم وجهل من جهل. Sadarkaa jecha sanii eenyuun jee osoo hin ta'in eenyuun jaamtee barbaachisaadha. Ani gaafaan sheekha kiyya Sheekh Abdulnaasir arke waan san yaadachuurraanumaan oolu. قرأت على شيخ عبد الناصر فإنه على أداء ما عليه صابر، علمه طيبة كماء في القرور، ولسانها ألين من الحرير. يا لذة علم الشيخ وفهمه، لا يشبه أحدا من الناس كلامه. إن أردت أن تراه موعده فاحتضر كل جمعة سمعته. تلاميذه شديدة على طرد الكفر وأبناء الخنزير، وسرها داخلة بعضها في بعض كشبك السرير. إن أردت أن تراهم فاعتذر إذا كانت بينهم مجتمع المهاجر. تعالوا يا راغبي يا مبتدي، إن أردت المنفعة للأبد تفك عقد الشيطان عن البلد، فتكون عالم المتن والسند. والله jecha kanaan hin irraanfadhu gaafaan sheekha kiyya arke. Isinoo akkasuma ilmiin sheekha keessan isin hin fayyadne? Sheekha keenyan gidduutti umrii Rabbi haa dheeressu. Yaa obboleettii kiyya, obboleessa kiyya, wanni firraa eeguu qabnu ammaan tana keessatti غرور النفس والشيطان. Jallinaa fi gartee karaa hamaa shayxaanaa fi lubbuun teenyatti nu oofturraa feenu. Namni fedhii lubbuutii fi shayxaana irraa ifeef نجا في الدنيا والآخرة. دنيا fi akhiraa keessatti najaa bahu malee numan ta'an. ولكن يا أمة الله ويا عبد الله، jecheetii irraanfachuu hin qabne فإن الشيطان قاسم لأبينا. إبليس لعنة الله عليه على abbaa keenyaaf ni kakate: إني لكما لمن الناصحين. يا آدم يا حواء، ani isin kanaaf gaariidhaa yaadaa jeeta kakateef. فانظر ما فعل بهما، خرجهما من الجنة إلى دار نفاء وفقد. Ganda jannataa gaarii san irraa isaan baase. Eessatti jannaan gadda rakkoodhaa ganda xiqqeenyaa duniyaadhatti isaan fide. Walaakin qasama lanaa bayna yaday illaah. Rabbii keenya dura dhaabbateeti anaa fi sii kakate. Qaala fabi'izzatika la'ughwiyannahum ajma'iin. Wallaahi yaa Rabbi jabeenya keetiin kakadhe. Ani hunda isaaniitu jallisuuf hin taa'e namaatti gartee si qulqulleessees jala deeme malee. Obboleessa kiyya shayxaanni naaf isii ni kakate. Dhiiroo naati yoo iccitii isaatii fi mootii isaa ofirraa eegaa jirra. Arraan tana yoo Rabbi nu baase malee shayxaana jalaa ba'uun jabaatte. Shayxaanni namaarraa isin jira. Akkasuma jinniirraa isin jira. Arraan tana saahibni ati qabdu saahiba akkamii yoo cinaa laalte malee dubbiin jabdu. Sheeyni nam bira barachuu jiru sheekha karam nama yaamu yoo laalte malee dubbiin jabduudha. Kanaaf sheeyni nuti bira jirru sheekha saahida. Sheekha aalima ka sadarkaa isaa itti hin himne. Kan namni isa hin yaadatiin yoo rabbal izzatiin ammaan tana kunoo sababa laffaatii isaa isaa mul'isaa jira alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Sheekha afaaniin naman tuyne kana harkaan qabne dalagattee alaan nyaachaa jabaatee gartee diin rabbii barsiisaa jiru. Mee sadarkaa isaanii ammallee rabbi ol haa fuudhu. Anaa isin warra irraa fayyadame rabbi nu haa taasisu. Waan hin siimu seenaa ajaa'ibaa takka. Sheyxaana jechuun ilma namaatiif milkiinumaa uffatu. وفي يوم من الأيام رأى إبليس رجلا يرقد تحت الجدار. Gaaf tokko Ibliisiin gurbaa tokko kadhaaba tokko jala ciisu jiru arkeet isatti maqee yaa Abdallah kayyaa gabricha rabbii jeen jidaarri ati jala rafaa jirtu kun qad iktaraba bi an yanqad jiguudhaaf deemaa jalaa ka'ii jeen. Faasraa arrajul wabtaad gurbaanis ka'eeti gartee dallee san jalaa deeme dhaaba san jalaa deeme. Fanhadamat fi lahza yeruma sanitti dalleenyi sun jiidhe. Yeroo kana gurbaan maal jedhe? Lianna shayxaana ataa alayhi shayxaan yeroo isatti dhufu haala gartee wasfiin isaa sheekhun mu'ammam caalimun fi sahraa sheekha imaamata guddaa kan gartee gammoojjii keessatti ilmi barsiisu fakkaataa hojii. Yeroo kana gurbaan maal jedhe? Walawlaa haadha rajulu tayyib ilmubaarak osoo gurbaan kabajamaan kun gartee dhaaba kana jalaa na kaasuu baate ani silaa dhaabni kun narra jigeen alaa keemi jedhe. Masmuka yaa akhi eenyu yaa nama gaarii yaadu maqaan kee jeeti Ibliis gaafate gurbaan kun. Yeroo kana gurbaan maal jeen? Ana Ibliis ani gartee Ibliisii jeen. ومتى منذ فعلت الخير يا إبليس أيوم الرامودي خير دلقوت الأرقتي ينان وأي خير رأيت مني نمتشنا غاري تمن الراغرتي جين. Yeroo kana gurbaan waan isaan jee osoo xiixaa kana jalaa na kaasuu baatte daa'ina kun narra jigee naanaa keemi jennaan laa akkasii miti jeen. Fa'altu maa fa'altu waan hin dalage kana hin dalage li'annii khiftu an tamuuta shahiida ati dhaabni kun sirra jigee si shahidee taatee duuqeetiin jibbee jeen. Laakin alamru zaahiruhaa tayyib dubbii yoo laalle gubbaan isii bareeduudha ka'annahu nasiha lirrajul akka waan gurbaa gaarii yaadee fakkaatti. ولكن لأنه هم ومكر لأنه لم يكن من الفائزين. akka gurbaan hin milkooyne barbaadeeti. Yaa barataa diina islaamaa yaa barattuu diina islaamaa arraan tana shaytaanni namaatii fi hajinniitu wanni si qophaawaa jiru akka ati hin milkooyne yaaduudha. Mee warra iccitii isaanii jalaa bee rabbi nu haa taasisu. Silattuu namni if arku waa if hin beeku. Mee nama if arke rabbi nu hin taasisin. Nama waan hin barachuu jirutti hin dalagaa jee yaadu rabbi nu haa taasisu. Jaartii takkaatu jaarsaa rabsee waan jetteen yaa muflis yaa aqlaa yaa akbar arraas jetteen yaa miskiinticha mataa maluuka mataa gudda jennaaniin ay in kunta maa qulta haqqan fawaahidun min Allah wa waahidun minki jeen. Yoo wanni ati naan arrabsituun dhugaa taate takka rabbi irraa hita miskiinummaati qaama na qalliftee mataan irra guddisuun sirraa hijeeni jedha. Obboleessa kiyya sheeni keenya nu lafoo wayii hafte. Yoo itti dalagne gartee waan sheeyni keenya nu barsiise fayyadamne moo fayyadamne? Yoo itti dalaguu baanne yoo nuti hir'ise moo ifin hir'ifne? Mee sheeka keenya nurraa asara isaa Rabbi haa mul'isu. Yaada muraada Rabbi isin haa guutu. Waan yaaddan yoo Rabbi isin haa ta'u. Inshaa Allah sagantaan teenya sagantaa walii dhaammannaatiin amma nagayaan adda bahee khayriirra walii deebi'ee Rabbi nu haa taasisu. Ani wanni si dhaammadhu gaafa biyya galte nama gaarii shariiki. Nama gaariitti hidhadhu. Jawwaalli keetilleen awwala waan dura gaafa ati duute si keeshaa fuudhaniiti. Jawwaala kee keessatti gaarii yaaduudhaan jabaadhu. Hamtuurraa if eegi. Biyya keessa galte nama jijjiiru ta'e malee nama jijjiiramuun hin ta'in. Mee Rabbi hamtuurraa nu haa tiisu. Waan dubbanneet nama ifiifillee itti dalagu Rabbi nu haa taasisu. Wa akhiru da'watiin alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.